Asabi jila papa sawa kayo ka so jala dar. Danda mungkin danda mawa kayo. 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 Namun ni nama apa yado syaki kau terkota. Sekarang apa mana kira jirenya kira nando agak ada huye. Amin. Infection semua gula teran. Karab gasi isu nendini. Karab gasi isu nendini. Kia fudera. Kia fudera. Kwanza kama kia fudera. Kami muchache. Sida nanda mudan aramon danda maidan. Gafalang mempat dia ni lah beraturi kesat tiada mucakun nasato. Quanto já pena que pega. Porque tanta usante de verdad. No vou manejar a mulher de quem se mete. Kita kira tu mas. Walta adi. Asmin nade. Como que se não cansa? Mai te baba. Como que se não cansa? Eu vou fazer. Asmin kate manim beta. Para ganhar gandu. Kan si ukam sama buya si ukam sama baba. Nanti tadi baru mau kia. Mama क्या से थी अम्मा फाया था अलग ना काम तो फिर होगा ना अरे वैसा क्या था रखे बगैर ना वाले मालता अम्मा फायेरा हैं अम्मा फायेरा मालता सितरा काम है लोग कोफ्ता हैं ini kalau misalnya kami dilakukan sendiri apa kemana kami dari serang फाया से ukam से थे bayar kalau dia baru lakukan ni ani bayar nama keessa fuulli waaqayyoo jechaara ture keessa deemtu kadeemtanii mucaa akkasii afaan saafuuf ta'e itti gaafa sana amma mucaan dargaggeessa odaate hojii hojjetaa saayinsii asmiin wanti afaan wanti dhufan jiru gaafa mucaa kana argu mucicha fuula korra dhaabatee taa'uu dadhabe waaqayyo mucaa kana qaqqabeera. Asmiin saayinsii giffiitii sukkaara ileessa hundumaa si kee afuufeera. Si keessan ta'e mana dhukkubaa midhaate si kee adiigeera. Duddana kutaa mana keenya jenna dhabe bakka jallu malee nan kubbaa wajjilee gadi jedhu Attam si godhaa. dandee gadi jedhu yookiin mana nyaata. Nyaata. Gadi jechuun dandeessu. Hin danda'u. Sai! Yesus Kristus. Bersama maka Yesus Kristus. Akka qilleensa tu'aa bu'ee itti qabbanaa. Sitti qabbanaa. Mallattoo qabbanaa argite. Jajjabi hojjetu ilaali waan si qabatu natti malu. Maaltu jira? Dhaqi nagaa galataaf deebi galataan cabsiin galata deebi. Bubbee makkeerraa si dhukkuba. Bubbee makkeerraa dhukkuba. Mata cimina dudda kan baay'aa. Dudda si nyaata ree. Daa'ima taashee keessa. Qilleensi kana keessa ol nagalullee baay'ee ija kana keessa na dhiibaa kana na gubaa. Garuu dhufee amana kana sagalee nagaa wayii lafiidhee qilleensuma salphaa wayii. Mana garagaltee. Haa ta'uu malee goolicha. Mucaan kan qabutu baay'ee gara dhukkubsataa jalqaba gaafa inni ganama qabamee waa gaariitti geesseera. Jimaata dhaqee geessee saba guddaa ganama marti biroo sirraa guddisee manatti gashi. Gaafa gashi saba guddaa guyyaa waaree booda mucaatti namaa. Amma immoo tasfaayetti akka ijjiiree geesse. Innis biroo gosii qaqqalee marfee sagalee jeef. Marfee sagala jejanii. Amma sana gaafa inni bixuu kaleessa ganama gaafa inni injuu jedhamsaa yeroo isaa yaamanii tasfaayetti gaafa inni dubu ija qabee ilaalee beekumsaadha godhu deebii naan jedhe. Dokter Tasfaayee. Mucaa dhabee dabarsanii waan tokko tokko inni gadi gara dhaaban
Sana booda amma seenbii abbaan na bukkee jiru kan waliin abbaa gaafa waamu asoosaadhaa keenya bararee kiyyee dhufe gaan mucaan du'aa. Sana booda mucaa bakka jijjiirama xinnoo agarsiisnaan galgala dhiiga manatti dabarshan. Inni kunis galmalee dhukkuba innis ilma du'aaf jira gidduu jira mucaan kun. Amma abbaan fuudhee mana qorichaatti fuudhee moo? Yuukoo kadhatatti geessina deebisa mana daabbatti geessina mana isaaniitti waa inni achitti geessina egaa afaan qabuun dura fudhatee mucaa baadhatee beesokkee deessiin bajaachi qabadhee laala yaaffadhee dukkaa fi as dhufeensa ilaalaa jiru iddoo biraatti. Dhala keessan. Dhuftee beektaa addana lafa kana. Dhufeen beekuu namoonni fide ammayyuu. Gooftaa. Gatumtiyyuu hin jirtutu Yesuus hin jiru ta'e. Nama baay'eef Yesuustu gaaddisa ta'e. Nama baay'eef Yesuustu xilaa ta'e. Nama baay'eef Yesuustu aara galfii ta'e. Yesuustu mana isaanii jireenya isaanii ijaare. Biratti kottas siqinatti. Eliyaas guyyaa qeedacha Yesuus Kiristoos keessa. Maqaan mucichaa? Caalaa. Nama bishaan wayinatti kenna buqannu kun was jedhame dhufrate kufe. Si qabbanaa. Keessa keetti tole. Biyyaama jireenya kootiin Amma mucaan kee gaafa xiyyeessii galtu mucaan kee jisaa si ilaalee fayyeera. Ameen. Fayyeera! Galateeffadhaami. Eessaa dhufti ati? Ada manaa kooti dhala kooti jechuudha. Mucaan kun gaafa jimaata galgalaa sa'aatii 12 kaaseeti kan inni dhukkube. Sana booddee tokko sa'aatii guddaadhaan sammuu isaa kana keessa baay'ee dhukkuba ture. Sanbata duraa barii halkan naannoo irraatii mana qorichaa wayii tokko namni mana dheeraan geesse kana booddee busaadhaa jedhee marfee kenneef jechuudha. Isa jigalee jijjiirama tokko waan dhabeef hiixatee gogee ija babaasee achumaan hafe. Kana booddee hinee wallaa waamannee wallaa waamuun waan dhabeef Waaqayyo duwwaatti mannee jechuudha. Waaqayyo sun gargaaree itti deebinee marfee dandee akkamnee tuma caalee sanbata guddaa jechuudha. Qofaa koo adeemsa sa'aatii 5 gandamuu karbaatiin gaafa jedhamudha. Amma sitti faanaan adeemsa sa'aatii jaarka 5 walakkaa ta'uu danda'a. Amma kana qomatti baadhee. Yeroon baadhu isheen karaa geessee duute kana booddee mucaan duraa isheen duutu sanbata guddaa namni tokko hin jiru Waaqayyo duwwaatti maddee jechuudha. Waaqayyo inni meeshaan addinoo kun gargaartee turtee amma naanna gargaaruu qabdaa ta'e. Ameen. Keelafa. Mucaa dhukubaa mana qorichaa seessee sadii geessee nu qofaa halkan kana qofaa roobna. Jechuun qabee beekumsa dhaqu biseela giffiitiidhaan handara mucaa ajjeefame. Gaafa da'umsa dhaqu giffiitii dhaqanii mucaan harkaa baasu. Maaliif tarreessin immoo harramee harka keessan ol kaasaa waa murteessaa fi nagaa na'ee qabdattanii harraa kaasee giffiitii kana maqaa Yesuusiin miila ishee keessa kan dhangalaaseera. Milikkita dhiibbaa dhiigaa fakkaatee sanyii hormaata keetii irratti dhiibbaa gaggeessee alaa garaatti baattu akka harkatti hin baanne si godhu. Harraa kaasee mallattoo kana si kee arguteera. Dheeraaf. Mucaa ilmaa bidii kootu. Karamaan irra gahu bidii kootu. Sagalee raajii dhageera mucaan gadamee sagee keessaa kun maqaa Yesuusiin. Sanyiin hormaata kee sagalee raajii dhageera. Ergaa raajii dhageera. Tokko lama sadii. Harki kee galata mucaa kee irraa. Ameen. Baatu lamaan ta'e. Gaaf tokko maal dhugaa baatan mata dhabdata. Mucaan garaatti baattu nagaa bitii normaaliin ta'uu ittiin jedhametu Mana qorichaa baabbasii asoosaatti bakka kanarraa akkuma kana da'umsaaf dhufte isheenii fidee dhufe hafuurri kun irraayyee bahee eddesuma humna dinqii godhatteetu bakka utuu si'a tokko haan jedhin utuu si'a tokko akkuma nama baatee jirutti raftee bultuu deessee fuunee galle. Deessee. Manni qorichaa danda'amu dee. Manni qorichaa mucaan kee nagaa miti. Siif mucaan fis nagaa miti jedhee
Lafa kanatti. Naguma modeesse. Waan tokko malee deesse. Akka kanas fidii gotti. Iddoo inni nama qabu nu gubaa. Nanna kee. Keessa oolii gaddeemaa. Nanuma kee keessa deemee akka namaa abidda namarratti kukkusee. Kan deema dhala barbaadudha kan jedha. Abaasa irraa cabsuu qaba. Mana naa laatee mana baasaa naa laanne naan jedha. Waa. Mana naa laatee mana baasaa naa laanne narraa cabsuu qaba. Otuun isaa beddelloo akkasitti na nambisu na hambisa taanaan moo na hambisu deemuu naan jedha. Inni mana ijaarra keessaan deemu. Ati immoo deemnaa. Ati sababa dhala dhabdeefti. Deemnee bakka jijjiirrannaa. Jijjiirrattu waaqayyo laguma sanatti si eebbisa. Harkaan fuudhaa fi waaqayyo laguma sanatti si eebbisa. Ilaasee tokko ilaalee fuudhee baasilamus. Waaqayyo baambasiitti dhalalaachuu dhiisee mandiitti dhufee dhalalaata. Waaqayyoonni mandii ilaalu baambasiis ilaala. Garuu lolcha sirra jira. Lolcha akka mucaan taane mucaan si'a meeqa sirraa bee? Gisee nama deemtu dhaqee galaanatti naan jedhu. Gisee nama garuu gisee tokko majammaariyaa sa'aatiin reefu magaalatti galu ji'a furteenarraa bee. Sirraa bee. Gisee tokko immoo ji'a nama ta'ee mucaan ilaallatee mucaan naan jedhanii ammas hin bee. Dhimma yoo kutadhee dhiiseera. Bara nama qilxibaaraa kanaa gaafanna koori mucaan qabne as baanuun jedhe raajiniin nu baatee ture. Isaan keessaa nuun nama baay'eedhaan afa babanaa kun waamee waaqayyo mucaasinii kennaan nuti doggaarraa guyyaa waan jenne malee waaqayyo mucaasinii kenna. Kan kuma sanaaf dandeen jiraadhe malee nan badadee murteeffadheera. Isa danqeef isin danquu jedhe. Isa danqeef isin danquu nama badaan jedhe. Afura danqaalee waaqayyo bara keerraa. Mucaan sirka danqaalee asii jechaa mucaan. Raaraabatti kaman boora nama biraa. Hallelujah. Kakaera. Innuf tagalata abna. Eebbi keessa kaa mucha baasa kas baasa. Abaansi eebbisa. Waaqayyo kanaan jechaa fuula koon sitti deebisa. Abaansa sirraa cabsee.